السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعوتنا في وردفتنا يوتيوب مزاج شغال جابرون دقي سنو بكم مجرد السلام من خير سناجو سنين إن شاء الله تعالى. الرانتنا أبليا قافلة فيديو خلي خيستي قافة من كومنتي جلتي قافلين قافتني تجرى إن شاء الله تعالى قافلة سندي بسيو ربي جئ قافلة سن كيسا برنامج وزونو تنقب فنيو قافلين سن قوتمتو برنامجنا مفتاتي أكمل يو خنان جد تاتي أبليان خي وني سانة خيسا قافتن جالتا لمي تقفا أصوني فين قافتن سين ندرو أبليتين تينيا إسلام نو إسلام سلام نو namni jedhamu afaan Amaaraatiin barreessite እኔ ኦሮሞኛ ቋንቋ አልችልም ነገር ግን የሱና ኡስታዝ ስለሆኑ እከታተልሃለሁ ጀዛኩሙላሁ ኸይረን ኦሮሞኛ የምትችሉት ሰብስክራይብ አድርጉና ተከታተሉ ጀዛከላሁ ኸይረን ኡስታዝ አለች ውድ እህታችን እኛም ለአላህ ብለን ነው የምንወድሽ አላህ ደግሞ ከኛ የበለጠ ይውደድሽ جزاك الله خيرا إن شاء الله تعالى. ሁለተኛው ተለመዳ ጋፊ ኡበሌስ ኸኛ ጋፈቴ ጃለታ ለሚቲ አኩማ ነስቲ ስኒ ፊዳዴ ሙኸነቲ ጃለታ ለሚቲ ጃአ ማልጄ ሼኽ ደዋና መዱፉ qabachuu hin dandeenye tiin barbaadaa je sheekhaa nama dhuufuu qabachuu hin dandeenye dawaan isaa maali jaalataa lammii dura dursoo baarakallaahu fiika hedduu galatoomi gaafii feete gaafachuu keessatti wanni takka taqaanyiidhaa hin jirtu maaliif yoo kanaan jettu taate wanni qaanyiin hin jirreef gaafii ati gaafattu tana keessatti qaceello gallaale namoota meeqaatu deebisaa arkata namoota meeqaatu furmaata arkata sigalee gaafii ati gaafattu tana keessatti okay obboleessa keenya maal jedhee dhuufuu nama ofirraa qabachuu hin dandeenye dursoo dhuufuudha jechuun maal jechuudha dhuufuudha jechuun gabaabsee hoggaan isinii himu غازات البطن جانين وان حفورة قرار رابه جتو حفوري قرار رابه خون مالف بها جنان حفوري قرار رابه خون قافها لان أجاوي أبو خون ركوبة قبا سنجانمني خون ركوبة قبا خوني ركوبة قبا بو سمي لوفوني سا سمي سنجان ركوبة متابع dhuufuun tee haalaan ajaa'uun takka ta duraa garaan kee dhukkuba garaa keessa jiru haala hafuuraatiin seenu hunda isaa waan fofokkotaa qabee baasuu danda'uu isaati takka jabeenya qaama keetii irratti si qaceelchitu dhuufuun tee ajaa'uun namni keenya ka garii aboo kana gurbaa dhuufuu ajaa'aatii jaan kana gurbaa dhuufuu ajaa'aa ganama bishaan osoo ganama lafaa ka'eetuma osoo waa takka nyaanne bishaan haa dhuguu siin jaan yaa ganama lafaa kaatee bishaan dhuguun gam tokkoon bareedaa gam tokkoon laafa gam tokkoon akkamiin laafaadha yoo jette ilmi namaa kun ganama subii ka'ee yookaan garaa isaa kanatti bishaan gaggeessu ta'e gama tokkoon bareeda gama tokkoon ammoo laafina qaama gurbaa saniif fidaa deemaa jechuudha gurbaan kun laafaa ta'aa deema baliida ta'aa deema jechuudha dhuufuun nama ajaa'uun hedduu takka bareeddu namni san fayyaa qabaachuu irratti nama qajeelchiti obboleessi keenya wanni immoo inni as keessa gaafatee jaalataa lammiidhaa akkuma reefuu koomentii isaa irratti isin agarsiise koomentii teessaniin dubbisa jeetiin ture akkasumatti inshaallahu ta'aalaa seenee dubbisee gaafilee teessan qofa deebisuuf hin dhufe irraan tana koomentii tana keessatti
خدوا حسمي نقافة جرا كومنتي تنخيستي خإلكي هقا الريبا خأن نمديدو هقا رفا تكش مكانا قجيساني خأنس نمديدو قافي لين نجرتي قافي لما دا سميرة محمد مال جتي أني إلكان خيا يرو هند نديقا يون رفيقه دقيقة عشان اللي ما هنتاني ديقو من فرت أركا جتي لال أنيو سميرة محمدي قافين تكسيف ودم تبارك الله فيك قالتومي هردفتو سنة رسوله شيخ ربي خيسان صدادا دوا حسمي والربي اسم برسي سرانو هما جت أرانتنا وان سدين كانان قبضي دفع تكا دوا حسميتي حسمي جتون ضيق النفس حسمي بقى حفورة نمجتو نما درارو دوا هنگا كانان قبضي دفع سدين كانا تقفا dhufuu namarraa hin dhaabbanne dawaan isii maalii jee obboleessa keenya jaalata lammii ammallee warri as jala jirtan warri ammaan tana seenaa jirtan viidiyoo tana laayikii tuquun dagatinaa akka nama hedduu bira geessuuf deebi'aa komantii teessanis barreessaa komantii as jalaa qofa osoo hin ta'in ta viidiyoo ta eegaan viidiyoo an laayivii irraa bahe boodallee komantii barreessuu dandeessa waalaikum salaam warri ammaan tana dhufaa jirtan baarakallahu fiikum seenaa komantii teessan laaleetiin isinii deebisaa jechuun rakkina jechuun wal gaafachaa yaana waan hin ayyaade qofa osoo hin ta'in waan isin feetanis dubbachaa wal gaafachaatiti yaanaa jechuu barbaadeeti. Gaafii duratti hoggaan deebi'u dhufuu namarraan dhaabbanne akkamitti firraa dhaabbisanii jee dhufuudha jechuun dura dursoo akkuma reefuu isinii ibse namni dhufuunsaan ajooyne nama daciifa namni dhufuunsaa haalaan ajooytu immoo nama cimaa irratti si qajeelchite jechuudha reefuu himeetiin jirarra deebuun feesu dhufuu namarraa hin dhaabbanne akkaataa itti firraa dhaaban fakkeenyaaf namni yoonii fi hatara nyaachuu hoddommeesse hatara baquliyaatiin kalee je'isan yoo nyaachuu hoddommeesse laal bawu akkanumatti irraa dhawu jetti dhufuun hin dhaabbattu jechuudha kadhaabuu hin dandeenye jechuun amma bakka tanatti kadhuufuu wal jalatti dhuftuu fi kafirraa dhufuu qabachuu hin dandeenye je namni dhufuu qabachuu hin dandeenye tokko dullumarratti si qajeelcha yoo ammoo dardara tahee rakkina gartee tuubboo bowliin baatuun tanaatu rakkina qabaa jechuudha ammoo dhufuu hoddommaachuun nyaata ati nyaatturraa fakkeenyaaf namni tokko yoonii fi chiipsii nyaachaa oole yoonii fi chiipsii irratti waan akka kookaa waan akka faantaa waan akkanaa ka dhugu ta'e garaasaa kana keessa dafee hafuurii wali qabame jee irraa baa jechuudha. Irraa ba'uun san gaarii abadan dhuufuuf ittiin qabina. Dhuufuuf ittiin qabina yoo isin qabde akkuma gartee fincaaniif mana sagaraa dheetanitti mana sagaraa dhaqaa dhuufaa as deebi'a. Dhuufuuf akka fi qabdan isiniif gaarii miti jechuu barbaadeeti. Tanaaf dhuufuu namarraa hin dhaabbanne kana dawaan isii Proogiraama nyaata keetii jijjiiru jaalataa lammii dhaggeeffadhu proogiraama nyaata keetii jijjiiru waan duraan nyaattu san jijjiirtee ilaalta yoo sirraa dhaabbachuu baatte rakkina tuubboo bowlii sanii jechuudha yoo ijoollee dardara taate yoo immoo dulluma taate san gartee dullumaa wayii dadhabatee jira jechuu qaamni isaa. Talamadaa Samiraa Muhammad maal jetti ani ilkaan kiyya yoon daqiiqaa shaniif akkana gacciisee ol ka'ellee dhiigumaan firraa harkaa jetti. Daqiiquma shaniif yoon akkana gacciisee ol ka'ellee dhiigumaan firraa harka. Samiraa waan irraanfattee jira. Samiraa dhiiga qofa osoo hin ta'in wanni ati firra gartu waan akkanaa hedduutu jira. Dhiiga qofa osoo hin ta'in Samiraan namni magaafii tana na gaafate jechuun yoo kana dhageeffachaa jiraatu ta'e yoonii fi daqiiquma shaniifillee gacciiftee gorora haala yaafta. Ilkee qofa osoo hin ta'in gororallee haala yaafta firratti. Maali rakkinni waan kanaa jechuun kee hin oolamu. Okay, ta gororaatti deebinaa. Akkam jette gorora gaa ittumaan si'idee rakkina kee waan ati sirra jiru wajji ta'us mala ta'uu dhabuunis ni mala. Okay, ani ilkaan kiyya yeroo hunda yoon gacciisee ol ka'ee na dhiigaa jetti.
daqiiqa shaniifillee maa hin taane na dhiigaa jette. Kuni rakkina guddaa miti. Ilkaan dhiiguu jechuun irgoodha. Irgoo gubbaa tana yookaan irgoo jalaa tanaatu rakkina qabaa jechuudha. Tanammoo akkam godhuu qabdi? Samiraa waan ati godhuu qabduun sitti hima. Ilkaan kee guyyatti hoggu sadii suwaakuu qabda. Takka guyyatti hoggu sadii. Ganama subii hoggaa lafaa kaatu takka. Yeroo laaqanaa hoggaa laaqana nyaatte lama. Hoggaa suwaaktu irgoolee tanarraas suwaak ilaal. Irgoolee tanarraas qaceello suwaak dhiini hayaa'u qaceellotti eega suwaaktee booda yeroo sadeenuu bishaan soogiddaa fuutee soogidda bishaan itti naqxee gadin kucheestu bishaan kanaan lulluuqqatta. Bishaan soogiddaa kanaan lulluuqqatta jechuudha. Qaceello dhageeffadhu yeroo sadii si waaqatta. Dhiiga ilkeerraa si yaa'u san qofaan si himu jedha. Yeroo sadii si waaqatta. Hoggaa rafuu deemtu. Hoggaa hirriibaa kaate. Hoggaa akkanatti inshaallahu ta'aalaa torbaan lamaa sadii yoo goote inshaallah bi'iznillah dhiiga ilkeetii irratti hin agartu jechuudha achi booda. Akkasii gaafiin sadaffaa hordoftuu sunnaa rasuulaa. Hordoftuun sunnaa rasuulaa maal jettee rabbi hunda keenyaa warra sunnaa rasuulaa hordofnu haa godhu. Hordoftuun sunnaa rasuulaa dawaa hasmiitii jette. Dura dursoo hasmii jechuun waan hedduu nama dararaati. Hasmii jechuun dhukkuba haalaan hamaati. Baga gaafattee namootan keenya hedduudha jira hasmiin itti jirtu. Inshaallahu ta'aalaa namootan kunis akkarraa fayyadaman abdiin qabaa jechuudha. Dawaa hasmii. Hasmii jechuun hafuura namatti citu. Dawaan hasmii maali yoo kanaan jettu taate dhukkubni hasmiidhaa irra guddaa namni inni qabu dawaan isaaniittis wal dhabaa beeke. Dawaan nama guddaaf kannanii fi namni tokko hoggaa dawaa takka kannu yooni fi qiyaasa itti kannu beeke namni san hin guddaamu. Dawaan mukaa kuni qiyaasa itti kannuu fi yeroo itti kannuu fi umrii ilaallata. Yoo umrii wajji ka hin kannine taate dawaan san takkaa dawaan tahuu takkaa nama sammiidhaa jechuudha. Tanaaf qaceello gurra keetiin dhageeffadhu. Irra guddaa hasmiin nama amata 40 amata 50 kanatti dhufa. Ijoolletti isin dhufa hasmii maalirraa dhufa yoo kanaan jettu taate takka bakka gartee qushaasha fokkotaa fi bakka shurufkaa fokkottuu fi kanarraa dhufte hasmiin. Hasmiidha jechuun maaliin wal qabataa jechuun kee hin oolu qaama namaa keessatti. Hasmiidha jechuun wanni inni wal qabatuuni hafuura keetiitu yeroo hunda siccita. Somba keetiitu dhiphata. Hasmiidha dhukkubni jaaniin kun. Goorannoo ni beeytan biyya teenyatti goorannoo ja'anii bakka horii itti wanni godhaniitu jira. Bakka horii wanni itti godhan kana horiin kun achuma fincaanee irra guddaa nama keenyaa dhukkubni nama gurguddaa qabee ajjeesu namni hin beeku malee bakka horii san. Dhukkubni san namarraayis namanni dabra. Gaafa nama sanit dabre immoo keessatti hafa. Vaayirasii ta'e keessatti hafa jechuudha. Vaayirasii jechuun waan du'aa fi jiruu jidduu jiru gaafa ammoo qaama kee keessa seente si jiraatu jechuudha. Yoo ala jiraate vaayirasii jechuun du'aadha. Yoo ammoo si seene ni fayya. Waan dhukkuba bakka akkanaa nama qabu bakka dhukkee bakka gartee qushaashaa bakka hamtuurraa kan nama qabu jechuudha. Dhukkubni hasmii jedhamu kuni hafuura akkam baafannee si dhorkaa si cinqa jechuudha. Hafuura kee kana sitti dhiphisa ni rakkataa. Okay, dawaan hasmii eenaa meeqan qabadhee dhufee inshaallahu ta'aalaa eenaa sadiin qabadhee dhufe. Eenaa sadeenuu tartiibaan akkanaa qabattuun barbaada. Eenaa sadeenuu akka tartiibaan naa qabattuun barbaada. Qaceello jala deemu. Tokkoffaa libaanata kalee jenne. Libaanata kalee jenne kana libaanata inshaallahu ta'aalaa akkuma footoranna wajji gartu kana libaanata kana bishaan oowwaa fiddee bishaan qofa oowwiftee fiddee isa kana cinaa fal'aanaa fuutee itti neexee walit garagalchitee haga bishaan san diimatuu eeydee dhuyda.
libaananni kun maal godhaa jechuun kee hin oolamu. Libaananni kun wanni inni godhu somba wanni kee ka dhiphate kana hafuura kee ka sirraa bahuu dhabe kana akka inni qaceellotti sirraa bahuu godha. Hafuurri immoo sirraa bahaa deemu jechuun hasmiin sirraa dhabamaa deemu jechuudha. Karaan tuubboo hafuuraatii fi tuubbooleen qaama keessaatis nagee harkachaa deemtii jechuudha. Tokko libaanata kana bishaan oowwaadhaan akkasitti gadgeessuudha jechuudha. Tan lammadaa yaansuun jechuun tanumaan akka footoo asirratti isin agarsiisu tana yaansuunii fi bishaan danfaa wajjin yoo feete yaansuun matanaa'u bishaanii wajji danfista. Maqaa isii afaan Oromootti gaa warri beeytan ni beeytan yaansuun jedhamti. Yaansuun tana bishaanii wajji walitti danfistee fallaana lama akkasumatti burcuqqoo lamatti adda naqattee dhuyda jechuudha. Kubbaayyaa lamaan kana bishaan wajji deemallee itti hidhaatee dhuguu dandeessa. Akkasi dhuyda tokko ganama tokko galgala akkasi gootee dhuyda. Yaansuun qabadhu muka kana yaansuun jedhaniini bishaan oowwaa wajji deemaa wajji walii hidhaatee akkasitti dhuyda jechuudha. Tuwwas fi lammadaati. Zanjabiil kubbaayyaa tokko aannanii wajjiin. Zanjabiil kubbaayyaa tokko aannanii wajjiin qaagoota yeroo galgalaa wasfii sadaffaatiga. Wasfiin sadaffaa muka fujul jedhama. Fujuluma jedhama afaan Arabaatiinis beekuun ooltu. Fujul jedhama muka kana taakka ji'i fujul jedhama. Kan lammadaa ammoo maali seeta kaarooti. Fujulii fi kaarootii fi zaatar. Zaatar kun zaymii jedhama afaan Ingiliziitiin. Taymii or zaymii akkan amma asirratti barreessu kana waan sadeen kana waliin daayita qaceeloo dhageeffadhu. Zaatar kee hurreeffattee fidatta dura. Zaatar jechuun kan waan hurraawaati. Zaatar kana hurreessitee fidda. Fujulis ni daayita. Kaarootis ni daayita. Boodarra immoo walitti laayixee dhuyda. Kuni wasfii haalaan cimtuu tan hasmii sirraa dhabamsiisuu dandeessudha. Dhukkuba hasmiidhaa qaceellumatti sirraa dhabamsiisuu dandeessu. Shakkii takka malee inshaallahu ta'ala waan inni siin je'e kana gootaa jechuudha. Asmii jechuun dhukkuba gartee wallaahi ammallee wasfiin gartee yaansuun muknini yaansuun an je'een kuni joolleef takkaahuu nama umrii akka teenyaa tana jiru. Nama umrii gartee amata 20-32 hagana jiru kana yaansuun kana osoo fayyadame. Yaansuun kana kubbaayyaa lama wajji walitti danfisee akkuma jennetti gartee yoo rabbi jedhe bishaanii wajji danfisee kubbaayyaa lama isis malaaqaa lama akkasitti eega irraa buuse deemaa wajji walitti laaqee gaagodha yeroo lama ganamaa fi galgala yeroodhaan irraa hojjeesti. Amma wasfiin fujulii fi kana jenne abbaa fedhe itti fayyadamuu danda'a. Dulloonnis itti fayyadamuu danda'a. Zanjabiil kubbaayyaa tokkoo fi akkasumatti aannanii wajjin gaagodhuunis qaceellotti tuubboo hafuuraa kan cufame kana banaa deemaa jechuudha. Duuba obboleeyya Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhukkuba hasmiitii fi balaa dhukkubaa hunda jala najaa naas baasee isiniis haa baasu. Wanni asumaan isinii dhaamu barbaadu warri chaayinaala keenya faaree taatan warri amma dhufaa jirtan chaayinaala keenya kana maatii ta'uu hin dagatinaa inshaallahu ta'aalaa. Arra wanni irraa haasawee guutumatti gaafii obboleeyyan kiyya kalee viidiyoo kaleessaa jalatti na gaafatan waa'ee afaan nama ajaa'uu akkamitti firraa kuchifna kan jedhu san jalatti na gaafatan dubbiseetiin dhufee akkasitti deebisaa isaaniif kanne isinillee warra ammaan tana seente yoo kan jiraatan taate gaafii teessanii ilaalaa deebisaa teessan isiniifin deebisaa. Arra gaa istiidiyooti jan jiru keessummummaa asxaabota kiyya bira deemeetiin keessummaa asxaabaati bira jira. Tanaafuu warri ammaan tana seentan gaafii teessanis kaayyadhaa inshaallahu ta'ala haga rabbina dandeesseen isiniif ilaalaa
akkuma arra gartee keessaa fudhanne kanatti gaafiilee keessaa fudhannee gaafii ciccimtuu nama fayyaddu amma obboleessi keenya kan gartee kamitti dhuufuu namarraan dhaabbanne kan jiru kana waan akkana namni gaafachuu ni sodaata. Inni gaafate waan gaariidha. Waan namni gaafachuu sodaatuu fi lammada deebi'e namni dhukkubni qabe hin sodaatu isiniif hima. Namni dhukkubni qabe hin sodaatu abbaa. Qaanyiidha jedhanii namni halayyattiin hin deemu jechuu barbaadeeti. Tanaaf obboleeyyan hunda keessan Allah jechaan isin jaaladha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waliin nu haa tursiisu, umrii teenya nu haa dheereysu, dhukkuba nu dura haa dhabamsiisu, rakkoo fi cinqii jalaayis nu haa baasu, balloo fi toltuu fi badhaadhan nu haa baasu, badhaadhinatti nu haa baasu, paartiin baanu beeke badhaadhina hoggaan jiru. Badhaadhina jechuun bashannanatti nu haa baasu, duniyaa akhiratti nu haa milkeessu, warra ergamaa rabbiitiin wal arku nu haa taasisu. Asumarratti isinirraa gabaabsaa haga waan biraatii walitti deebinutti gaafii teessan taas jala jirtu takka alaalee takka proogiraama haaree biraa tokko fudhadhee walitti deebinutti nageenyaa tura. Uhibbukum fillah rabbii jaan isin jaaladha. Assalaamu alaikum.